Mataa dhoofte. Jaarsi biyya qaba. Inde. Maa inni wanni mataa keessa dhayanii. Ani barnaa jaba bar diktaatarummaan dhiira keenna kun qonnaa keessattuu Haadha arsii baatee bar dikteetarummaa yoo jiraanne nu jalaan teettanii laazim dikteetarummaan tuni. Maaliif diktaatarummaan habiibi diktaatarummaan maaliif barbaachise inshaallah waan an jedhes aamiin jettee waan ati jette aamiin jedhee jiraadha indee maal rakkoo qaba maa. Haadha kana innaan mataa keessa nu dhoofti. Stirafi. Haadha. Maal gottara? Hoolaan tuni. Mirga dubartiin irratti kama tokko tokko irratti nun taane waraana faate mirga duratti baate dubartiin mataa keessa qufnu gooti malaaxaa keessa yaakii jireenya. No jechuun Gara laafoo isiin maal gara laafoo barbaachise. waan ofii amala ofii hin dhiiftu agartaa rabbi jedhi amma torbee kana Maali kaleef naafoo dheengadda jaartiin kalee dheengadda nagaa natti hin dubbattu harka marattee teettu. Haati faate akkam taa jette gaasiin amma immoo isin akka jennaan qufna gooti mataa mataa. Har'allee nagartu dhaabbatuma dubartootumaaf dhaabbatti kalee dheengadda namni mataa isii cabsuuf yaalaa ture isaanuma isiin ammallee isaanumaaf dhaabbatti. Taane goobsii. Ani wallaahi billaahi waan barbaadan illee waan jiran ijoollee mana madaam jiran tana abadan wallaahi ammallee namni isaan miidhu jiraannaan ammallee namni isaan cabsu jiraannaan ammallee wallaahi billaahi summa wallaahi isin eebiti jalallee deemaa isin waan kiyya jalallee deemaa ammallee hadhallee borullee iftaanillee gara fuulduraallee namni waa isiniin jedhuuf namni isin cabsu jiraannaan ani inuma hin danda'u inuma hin danda'u. Isin waan barbaaddan jedha, waan barbaaddan barbaada, waan barbaaddan godha, waan barbaaddan eebiitii ta jala deema. Ani gaduma deebi'ee du'eetuman badee dhabama malee lafa kanarraa cubbuu isin irratti yaadu eebii teessan jalallee hin deemu hammeenya keessanis hin danda'u. Akkuma duraa kam ofii dogongora qabuyyuu, kam ofii badii qabuyyuu, kam ofii hammeenya qabuyyuu isin gorsuullee tokko an asiin durallee isiniin jedhee jira. Madaa takka tiyyarraa isin gorsa. Madaa takka tiyyarraa isin gorsa. Dogongora tokko kiyyarraa isin gorsa. Kiyyarraa waan ta'e keessa darbe irraa. Tokko ka hiriyyaa tiyyaarraa isin gorsa. Tokko ammoo kama waliin arginu waliin dhageenyu irraa isin gorsa isiniin jedhee jira. Malee takka an qulqulluu an bishaan xaliilaa isinii galee an bishaan xaliilaadha an qulqulluudha an natsaadha takkaa jedhee beeka abadan jedhee hin beeku. Gara fuulduraallee jechuuf hin ta'u. Waa hedduun balleessa, waan hedduu dogongora, waa hedduu keessa darbee as gahee jira. Waa hedduu kan keessa darbee as gaheetu caala. Borullee iftaan illee isin gorsuudhaaf, isin waliin mari'achuuf, isin waliin haasa'uuf qophiidhaan. Isin garuu hoo eebii tiyya barbaadu inuman dhiisinaa. Kanuman isin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naa dawaluu diddee bar wasaappii qara naa dawaltullee hin diddee wallaahi billaahi. Haadha baatee abshir qaalee maaliif jennaan namni waan xiqqoo takka takkaaf yookaan hamilee ittiin si cabsuuf waa hedduudha yaalii godhus ati hundaafuu ati qaaliidha mataa ol qabadhu deemiin siin jechuu barbaadeet. Dhiirri buntiyya takka na jalaa fagaatte moo eessa hojjeesan je'eetan ofirraa boo'utti seenee hundaafuu baga deebiteen siin jedha. Lubbuu eessa Baga gala maalaan dawwalin sila sila kunoo akkanaan baga galgala yaadni galgala namni galgala kanatti akkanaan naa dawwaltee akkana anu kootu laayivii seennaa naan jetta maa naan dawwalin maal taate jettee silkii kan kee bichaan argine warroota as gubbaa jiru kana keessa. Laan illeen xiqqoo baadiyyaadhaan xiqqoo haadha manaadhaa wajjin ol kutee sanii xiqqoo ishiinis deessee ishii bira jira shabakaanis xiqqoo Sii deettee maashaallah maashaallah. Alhamdulillah. Baaduu Armaa akka silaa urgeessu eda'ee sii haa kennu. Dhaamsa tokkoon dabarfadhaa nama 6,000 fi nama 6,800 kan irratti yaa obboleeyyan kiyya laayifii kiyya ka feesbuukaa laaltanii seenuu dandeessanii ganda irraa hafiinsi hin jirre ganda namni hundi achitti wal ga'u Atiin arra ajandaa waa xiqqoo takkaaf jecha yoggaa ajandaa argattan namuu ta'ee mana banateefi ka ittiin fooloo guddifattu, ka ittiin nama ittiin xiqqeessuufi nama ittiin salphisuudhaaf dogongora namaa jala deemtu laali hoggaanifi ganda san dhayxe ganda san kan namni tokko guyyaa tokko dhufee ijaan sin laalle kan qabrii tantee muyni gubbaan saaree mayree horiin keessa deemee akkamitti akka ati itti jirtu namni si hin laalle yaa obboleessa kiyya rabbi sodaadhu if yaadadhuutiti. Dubartii xiqqeessu irraa dhiisi obboleesso. Dubartii salphisu irraa dhiisi. Ilaa hamma isin waan kanatti waan kana ni arganna jettanii deemi ilaali TikTok arra hamtuun na hamtuu namaa ati fuutee facaaftu anaa miti ishii miti garuu yoo hamtuu tiyya fuutee ol baafte namni miiliyoonni yoo daawwate diliin nama miiliyoonaa akka sirratti deebitu beek abbicha ati ol baafte Waanin an anaa fi Rabbii kiyya malee namni hin beeyne, ani dhossatti dalagee Rabbiin kiyya dilii dhossatti ati dalage kana naa dhiisu, ati hawaasa gubbarratti na qaannesitee na salphifte, guyyaan ati fuula Rabbii durattis Rabbiin uumaa kana hundarratti si salphisu si qaanneessuu taa'u hin dhufu. Kanuma qofa naa hubadhu yaa obboleessa kiyya. Yaa dubarti, yaa obboleettii tiyya, atiin dogongora namaa tokko fuutee feetu footoshoopii haa ta'u, feetu tan zaayiraa haa ta'u, feetu akka fedhe haa ta'u, atiin qaama namaa arra ol baaftu guyyattii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si salphisuu taa'u si qaannessu yaadadhuman sin jedhan dhaamsa kiyya haa xumuraati. Kan lammaffaatu hayaa qabdi jennaan mee waan san ergi mee waan san akkami akkam dogongora kiyya jala buutaa akkuma ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam je'anii nabi Muhammad immoo ishii qalbiin ishii jalloo tana maaliif dhaammataa? Saboo an dhiiraa baran nama dhiira. Nama dhiira ani an nama dhiiraa kana namni itti haajamu hin jiru. Ammoo garuu qaama dubartii ummaa teetii obboleettii teetii takka gaafa fuutee hayyee jettu rabbiin akka fuula rabbi duratti gaafatamtu beeka. Hanga nama qofan sitti dhaammadha. Hadaraa hamtuu itti hin yaadinaa, kheyri itti yaadaa, gorfadhaa, nasiyaa dhaamaa fi bilis qalbii obboleettii teetii ofirraa eegaan dhaamsa kooti isinitti hin dheeressu. Arra addunyaa boru aakhiraadhaa isinin jechuu barbaadeeti namni tokko si quba qabu hin jiru. Innaa lillaa wa innaa ilee raaji'uun Muhammad Bayaantu duniyaa irraa deemee hanga nama qofa guyyaa boru namuu caffarii isaatti itti deebi'e. Namni tokko kan quba qabu hin jiru akkasitti quba yaadadhu yaadadhu jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum Akkamiin wal amanee walii wajjin haasa'a inni jedhu wallaahi baay'ee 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 barree waan tokko tokko namni natti argee argee kan jedhe. Ah, okay, Mansuur hin bareeda. Hin barre inni. Okay. Oh my God. Isuma dhugaati maal hin dhaabdanuu ree? Maal hin dhaabdanuu bannaati shamma wannaan haasofsiista. Ani koo na hin hin beektaa. Viidiyoo baay'ee na Jamaan isin Itoophiyaa, jamaan isin Itoophiyaa gara Mansuur gara. No barre Photoshopii dalaganiitiin Photoshopiidhaan narra cabsaa turanii bar Mansuur kiyya barra ani jechuun dhimma biraa stressii wayii jechuun dhimma dhuunfaa kiyyaa kama piraayiveetii kiyyaatti dhimma dhuunfaa stressii wayii irraan bakka sa'aatii sanii sammummaan na dadhabdee naani laayivii irra wanna booyee sanuma bakka namatu viidiyoo kaameraa mana keessa kaa'ee viidiyoo irraa waraabee.